industiriin kan babal'achuu danda'u facaatii isaa fiduu kan dandeenyu fedhiidhaan miti. Facaatii industirii kan hoogganu dinagdeedha. Fakkeenyaaf iddoo tokkotti Oromiyaa aanaa wayitti industiriin geessina jennee waan barbaanneef waan feeneef geessuu hin dandeenyu. Waan nu hin barbaanneef immoo irraa hambisuu hin dandeenyu. Industiriin isa jalqabaa industirii kan harkisu bu'uura misoomati. Daandiidha, ibsaadha, loojistikii biyyattiitiif dhiyoo ta'uudha, galtee argachuudha, humna namaa ogummaa qabu argachuudha. Kanaaf facaatii jiru sadarkaa barbaadamutti fiduudhaaf mootummaan naannoo keenyaa tarsiimoo ifa ta'e qopheessee jira. Tokkoffaaf inni duraa abbootii qabeenyaa fi namoota investimentiitti ce'an qeettaa horannuudha. Qonnaan bulaarraa kaasee horsiisee bulaarraa kaasee. Qonnaan bulaan anfillootti buna dhaabu deeggarsa yoo argate qeessaatti sababni inni buna hin cineef, sababni inni karaa ammayyaa ta'een buna hin dhaabneef, karaa ammayyaa ta'een piroosesiingii adda addaa keessa sababni inni hin galleef hin jiru. So isaaf haala mijeessuu deeggaru kun kallattii isa jalqabaati. Kallattiin inni lammaffaan industirii godoo babal'isuudha. Industirii godoo babal'isuudhaaf meeshaalee kaapitaalaa, meeshaalee industirii oomishuu danda'an akka dhiyaatuu danda'uudhaaf dhaabbanni Siinqeeliis jedhamu ijaaramee uummata keenyaaf maashinoota dhiyeessaa jira. Sadaffaan iddoowwan murteessoo ta'anitti immoo paarkii ijaaruudha. Arfaffaaf inni dhumaa teessuma naannoo keenyaa giddu galeessa godhannee keessattuu Shaggar, Bishooftuu, Adaamaa hundaa ol immoo Gadaa Ispeeshaal Ikoonomik Zoonii kan kabajamaa caffeedhaan hundaa'ee amma industirii hedduu keessatti simatamaa jiru isaan kana bu'a qabeessa gochuudha.